biyyi kan waliiti amantiin kan dhuunfaati gaaf jennu wanta akkanaa kanaallee hubanneeti. Namni kun amantaansaa amantaa kiristaanaati. An muslima. Garaan kiyya garuu na dhukkubaafii jira. Maal dhukkubeef namni kun kan waggaa 19 hidhaa keessatti dararamaa tureef hanga lubbuunsaa du'aaf of qopheessee gaafa hidharraa bahu maatinsaa hin jiraa hin du'ee hin beeku. Bara 1993 akka Itoophiyaatti kaasee hidhaa keessa gasii tureef mootummaan ammaa kun akka eenyu ta'e hin beeku. Maatinsaa hin jira moo hin jiru hin beeku. Dachiyaatti dukkanatti hidhamaa ture. Qaamni isaa miidhamee ture. Isaa fi namoota fakkaatan illee amantaa bakka bu'anii otoo hin taane biyya bakka bu'aniit saa bakka bu'aniit uf wareegan. Qaqqaalee kana hedduu dhabne. Innis waan amantaa ofii qofa otoo hin taanetti dhiiga ana akka bilisoomsuudhaaf miidhameef anis nama kanaaf nan taha jettee yoo namummaa sitti dhagahamee fi yoo keessa keetti dhuguma oromummaa sitti dhagahame yeroo kudhan hergootee yeroo kudhan koppileen gootu malee akka biran tarre. Nama kana immoo baga rabbi baasii jedhii barreessu komentii keessatti. Karaa biraatiin immoo ergaa kan akka birga gunaa godha. Anillee akka inni gatii naa kaffale gatii kaffalaaf. Namni gatii kaffaluu barbaadan hundallee gatii kaffalaaf. Namni kun maaldhaaf amantaa bakka bu'ee gatii hin taaneef dhiiga ofii hunda maatii ofii hunda yeroo ofii ijoollummaa ofii dargaggummaa ofii achitti dabarse dukkana keessatti. Ufii dukkana keessa taa'ee dachiyaatti awwaalamee lubbuun otoo jiru nummoo bilisummaa irra jiru kanaan nu gahee jira. Galanni isaa immoo nama kamiinuu hin ba'u. Isaa fi nama akka isaa achitti hafan illee rabbiin akka nu baasuuf kanaaf ergaan kun akka dhimma namoota dhimmi ilaalatu birallee gahuuf sirriitti akka baraarra ba'uuf yeroo 10 15 20 50 mallee hin tollaan koppileen godhaati sheer godhaa jedhan jedha isin jaalladha rabbi isin jaalatu jechuudha.